Tole, hordoftoonni chaanaalii keenya kabajamoo akkam jirtu? Har'ammoo qubeewwan afaan Oromoo qubee gurguddaaf xixiqqaa qabadhee isinii dhufeen jira jechuudha. Kanaaf qubeewwan afaan Oromoo hunda isaanii walii wajjin ilaalla jechuudha. Hundumti keessan viidiyoo kan hanga dhumaatti hordofaa jechuu barbaade. Kan jalqaba irratti agarru kun yookiin kan halluu dibaa deemu jechuudha. A guddaa, A xiqqaa, B guddaa, B xiqqaa, C guddaa, C xiqqaa, D guddaa, D xiqqaa, E guddaa, E xiqqaa, F guddaa, F xiqqaa, akkasumas G guddaa, G xiqqaa, H guddaa, H xiqqaa, I guddaa, I xiqqaa, J guddaa, J xiqqaa kan itti aanu jechuudha. J xiqqaa J xiqqaa, K guddaa, K xiqqaa, L guddaa, L xiqqaa, M guddaa, M xiqqaa, N guddaa, N xiqqaa, O guddaa, O xiqqaa, P guddaa, P xiqqaa, Q guddaa, Q xiqqaa, R guddaa, R xiqqaa, S guddaa, S xiqqaa, S xiqqaa, T guddaa, T xiqqaa, U guddaa, U xiqqaa, V guddaa, V xiqqaa, W guddaa, W xiqqaa, X guddaa, X xiqqaa, Y guddaa, Y xiqqaa, Z guddaa fi Z xiqqaa yookaan kan dhumaa jechuudha. Kanarraa kan hafan kutaa itti aanu keessatti immoo qubeewwan dachaa fi qubeewwan dubbachiiftuu afaan Oromoo qabannee walitti deebina jechuudha. YouTube keenya subscribe gochuu hin dagatinaa hundumti keessan viidiyoo kana hanga dhumaatti ilaala.